yoo yaa warqeen nageenyi san badhaadha. Duuba burani mammaa heewwan jedhe cubbuu ilmi ofiitii fedhanii dhabanii jedhan. Cubbuun ilmi gudeeda dabarteedhaan cubbuu waan nam jalaan gallechu. Duuba cubbuun abbuun falee deebiteedhaan ammallee. Duuba gaaf durii qamaleeni geedalloo jibbite maaniif ennaan geedalloon akka daba qaroo duuba mal geedalloon ijjeesan cubbuu faltedhan. Cubbuu faltee falli dhufeefi mal fuutedhan. Mal fuute duuba malii dhufeefi ennaan nyeenchi birdhatedhan. Isi nyeenchi gudda bineensaati. Waan inni jedhu bineensi dhibiin diduu hin danda'u. Nami waan nyeenchi jedhu didee lubbuu tan beetti. Duuba nyeenchi birdhatedhan qamaleen. Nyeenchi birdhatte waan isin jetteen isi abuyyoon abboo atini ka abuyyu geedalloon kophee qoruu beektu ka isiin kophee midhaasuu beektu atin agadu hardhaan miilaan deemta fallaanii miilsi waraanaa jetteen edhan. Inni dhageetaa yugarta cubbuu falti. Innaa nyeenchi dallan edhan. Ila abuyyi geedalloon kophee qoruu beekti. Adosiin abuyyi geedalloon kophee qoruu beektu anini fallaanii miilna dira. Deemi ammaan dubbii tayyaami koottiin edheen edhan. Isiin qaratan feetiyyu warra lamaan walit dirte ammaan tan geedalloo yaamuu dhatte edhan. Geedalloo yaamtee dhufte. In dhufte geedalloo leentan. Geedalloo leentan. Nyeenchi leenkan. Qamalee leentan. Hin dhageettayyu. Innaani nyeenchi duuba qabeeta dallansuun ijjeefte. Duuba waan edhee isa abuyyi geedallo ka atin kophee qoruu beektu ka atin kophee midhaasuu beektu anin faan duwwa deeme miil duwwa deeme jirma qoraattiin miil nadirtii jedheen edhan. Hin dhageettayyo. Ennaan amma geedallollee dubbiin galteefi mal fuutisiilleen geedalloo qaraak daba qaroo. Ennaan bittaa buyyoon bade dhibiin jiruu jettedhan. Anin kophee qoruun beeka. Kophee dansaa sii qora ammoo wanni dhibaa waan kophee irra qoranii waan dhibaa jettedhan. Wanni kophee irra qoran gogaan kophee ta'u gogaan dansaan goga qamalee callaa. Yoo atin goga qamalee na kennite gar kophee qoraatii dhibiin jirini gar kophee midhaasaa dhibiin jirini atummaan callaan goga kophee irra midhaasan goga qamalee na kenni etteen edhan. Dubbiin sii gala. Innaa nyeenchi ardha yoo wanni kophee irra midhaasan iyyuuni goga qamalee taate qamaleen taate ettana barbaad dhibii hin qabdu. Tanu medhamu maantan qaacer gubbaa ijjatee qamalee taan ijjeese gogaa haan itti kennedhan. Garta qamalee taan cubbumisiin faltaanti itti deebi'e. Hin dhageettayyo. Ennaani abuyyoon gogaa na kennite nattu sii qora guyyaa adu lama na eegadhe etteen edhan. Isi qamaleen isi geedalloon qaraa kophee qoruu wabeetti. Wanni waan cubbur kaaniyyo. Ammoo garta qaroomisiitiin jala ba'uu jirti. Haatetti dhaabatte. Achumaan hafte. Guyyaa haan nyeenchi ifate. Ifate deemaa geedalloo naa yaama jedhe. Yaamani dhufan. Mee kopheen? Innaa waan isiin jetteen bittaa buyyoon kophee maa fakkaatu sii qore. Kophee midhaaddu sii qore kophee maa fakkaattu. Ta qoraattiin hin seen ta mukii hin seen sii qore. Bitta naa gar hankeetiin dhufuu jiru. Bitta namni si fakkaatu tokko eel keessa ol nabba'ee kophee taan narra fudhate. Namni na fakkaateen eel kee jira. Ammaan dubbii tan birna geesse. Nattu qorsu qotaafi jedhedha nyeenchi. Nyeenchi kaan qabatee deemtee eelaan dhatte. Yoo inni dhufee eel kaan gubbaa ejju. Yoo inni akkan eel kaan gubbaa ejjate akkana bishaan kaan kee laalu gaandidduun isa guddoon taanuma bishaan keetteet. Nyeenchi kaanii namni na fakkaata kophee tan narraa fudhate iyyuu kana jedha.
beegaan didduu isaati abuyyoon iset dharmoo dhugan jenne arma bishaan kaanii quruphate bishaan kaan kee bu'e wanni eelii haan eel guddaa eel fagoo yeenchi kaaniin achumaan du'eedhan dubbiin sii gala garta cubbuun taan deemte warrum cubbuu taan falhaan galaafatte duub marroo kanaa fi cubbuu lagataniidhan marsi cubbuun abbuun falee deebiti marroo kanaaf cubbuu laalladhiidhan duuba cubbuu aglaallatan akkas wanni nu asirra barannu ag cubbuu laallatan ardhatini horii qabette yoo cubbuu namin raffalte ardhatini beekawa beekette yoo cubbuu namin raffalte irree qabette nam laafaa yoo cubbuu raffalte in argitayyu duub wanni sun turii buli suma deebite marroo kanaafu ufi keetii edhi dhabi ilme teetii edhi dhabi cubbuu lagadhii jenne duuba akkas